Jaarsummaa barbaannu jaarsummaa fiidiyoo kan darbeef madaan keenya nu qoorre jaarsummaa Zabishee Garbaa mormarraa mursiisee waraana Taaddee Birruu harkaa bittinneessee hayyuuf goota keenya hidhaatti goorsisee bara gabrummaadhaa samitti dheeresse. Eenyutu wallaalee abshaalummaa keessan warra qaraan qara muru. Oromia jitu magaritu ilma shirra dabres kan ormerra nyaatu dhageessus dabarsi himit warra gantu Oromoon sanyii goota malee qabu baddu Oromoon sanyii goota malee qabu baddu. Mapsinga disisu garaan kee mannabu baratan garmale daa'imnis yoodu ajjeestee barata ajjeestee gootota akkamiin sammuun kee wayyoo gammachuun jiraata saamsistee sabaa kee qalchistee lammii kee. Yesaf wayo Maria de Garangi Itumbile summa Pagum shiwanaftu Falluga besisu Yubi kananaftu Guma basna male Nuguma sinyanu Harga walaka bani Nakabile somnu Basna male nuguma sinyanu harga walka bani naga wala umnu. Gaaffin keenya gaaffii master plan qofoo sontaana gaaffii mirgabbaa biyyummaati. Master plan haqamus dhiigni ilmaan Oromoo haqamuu qaba. Dhiiga keenya falma. Harkisar kenyatu tureen bara durii budaa buusan kamneen sinyaata moojariin lubbuun baratootaaf goota kaafkuufaniin akkamiin dagateen misammuun keessanii nama abbaa kan keessa harka buuree cabsee harma. Wayo odina walinyati errantar pati igalammi kanke nakabango bitabo singo yo singalambe awamana kenya ormata garsisu kanumana gabu alagata sasu mognes wala kaba Walmanis malkamna alagan sa dosa mali porsi kana Mognes wala kaba walmanis malkamna alagan sa dosa mali pornu kana mali porsi kana mali pornu kana mali porsi kana mali pornu kana. Iyin raya itti
bittinneessaa federaalaaf poolisoonni warri wayyaaniif ergamtan saba Oromoo taatanii dhaamsa qabnaa maaloo akka nu dhageessanii oromummaa keessanis akka uf yaadattanii kan iddoo isaatti hafus rabbiin malee hin jiru maal qaba yoo dhiistan ilmaan Oromoo dararuu alagaadhaaf ergamu alagaadhaaf fugguufuun maal hanga yoomiitti mee walitti ta'uun gufuu abbootiin qabeenyaas keessaa fala jirtanii kan irratti dhalattanii qabeenya irratti hortanii biyya keessan Oromiyaaf maaf quuqama dhabdanii dur akka gaabbiin taanii naftu bilisummaanii maalimtu mee gaaf tokko gaafa lafti bariitu qabeenyi keessan har'aa kun yoom kan lammiif birmatu kan darbe silaa darbeera kan boriitiif hayaannu hirbuu walii seennee qabsootti saafufnu eeyyeen lafeen barattootaaf lafeen gootowwanii yoo akka Oromootti damneef nu haa waraananii alagaadhaaf ergamuun alagaadhaaf gugguufuun mee kanumaan haa ga'u walitti ta'uun gufuu qabsoon keenyatti haa fufuu injifannoon haa dhufu eeyyeen akka nagaa wiinkoo nutus uumaa keetii galmaan nu ga'e yaa Rabbi.